duumessi gurraacha'ee yeroo bayyannoo cimaa, qilleensi jabaan ursee yoo ka'e bubbee hamaa, bantiin waaqaa guungumee balaqeessi qaqawweessa'ee, hardiin hongeen dhaamee kattaa yoo lawweessa'e, haalli hammaatee yeroo biyya jeequ, ani sodaatiin guutamee raafamee hin beeku, ani sodaatiin guutamee raafamee hin beeku. Sirra dhaabadheen jira humna keen maagarame, ati dhagaa bu'uuraa kootiiti isan irratti ijaarame, utuu dirrisee roobu makaa caffiif bakakkaa, harka kee qabadheen deema ani halkan walakkaa, borgaan koo jabaatee mogolee keetiin tiradhee, ani sitti hirkadheen bashannanee jiraadhe, ani sitti hirkadheen bashannanee jiraadhe. Burqaan lagaa irra ta'e dhagaamee yiraachaa, garaan galaanaas gogee mul'isee garaa cirrachaa, biyyi deebuun wargamee qorqee lafa arraaba, waan liqimsu dhabee utuu dhoqqee waraabe, ani dhagaan koon gogu siinan qababbaa dhugaa, taliila carii budduqseen barruu keerraa dhugaa. Dibaabee kee jalan jira nan dhahu haalli baraa, saafaan qabbanaa'ee murtutteen narra tara, saafaan qabbanaa'ee murtutteen narra tara. Gafarsi cita dhabee beela'ee bookkisee, arbi bifaan dhumee huuqqatee bookkisee, kormi dallaati du'ee yoo abbaan sangaa ta'e, beellanni dhumanii utuu dallaan qullaa ta'e, bineensi lagaa wacee horiin qe'ee wawwaate, utuu ameessi guutee jabbii aannan dhoowwatte, ani goo elmadheen abubbi duwwaa raasa, qabee koo qoraafadheen itittuuf dhadhaa baasa, ollaa nama uummatee yeroo beelaan gaggabu, ani quufeen deeffadha buleen beeku agabu. Ani kuufeen deeffadha buleen beeku agabu. Addunyaa lolee mukti lagaa coolegee, boqqolloon ga'u didee yoo harcaafate argee, maasiin garbuuf qamadii ingirdaada biqilchee, ishee gootaraa keessaa utuu qilleensi gingilchee, midhaan gabaatii badee utuu suuqiin cufate, fuulli namaa daalachaa'ee osoo daaraa uffate, ani korojoo baadhee kadhaa kan ga'in naqu, gumbiin koo hinirratu siidhaa kan ittiin haaf guutu, barruun kee bal'aa harki kee guutu, amma harteen haaf laatta heebba narraan kuttu, amma harteen haaf laatta heebba narraan kuttu. Dacheen rukutamtee dhagaan babbaqaqee, waraansi baay'atee boquu namaa haqaaqee, dhaloonni fala wallaalee yoo dhaqatee boollaa, ani bobaa kee jalan jiraadha qajeelotaaf situ lola. Ani bobaa kee jalan jiraadha qajeelotaaf situ lola. Balaa cimaan ka'e yoo nama buuse bowwaa, anaan hin argatu situ narraa dhowwaa. Gaachana naaf taate akka diinni nan miine, nan waraanne xiyyii kiyyoonis nan hiine, eeboo narraa maqsite achi qabde dhagaa, waakii tokko malee anaaf laatte nagaa, waakii tokko malee anaaf laatte nagaa. Biyyi nagaa dhibee kan itti galu koolu, gadda irratti gaddee yeroo firri bu'aa oolu, ani sirratti of gateen hirriba nagaa rafaa, si'aa galatu gooftaa koo uumaa waaqaaf lafaa, si'aa galatu gooftaa koo uumaa waaqaaf lafaa. Nan nyaanne qaarreffaan siinan bira tare, kanaafan si galateeffadha sagalee koo qaree, harki keen irra jira ganamaaf galgala, ati tiksee kootii siinan bayee gala, ani warqeef meetiidhaan sin madaalu, nagaatu mana koo jira isa qabeenya caalu, nagaatu mana koo jira isa waan hundumaa caalu. Situ jennaan malee, situ goonaan malee, silaa asin jirru waa'een keenyas badee, gonkumaan jiraannu nusu taanaan malee, ani maafan callisaa waa'ee gaarummaa kee, tolli kees danuudha araarri kees baay'ee, tolli kees danuudha araarri kees baay'ee. Kan ati naaf oolte baay'ee narra darbe, utuu sinaan taane awwaalli koos one baay'ee badee ture, amma garuu gooftaa siinan ol ol qaba, situ narraa qaba gatiif gochaa cimaa, situ narraa qaba gatiif gochaa cimaa. Kan ati nuuf goote hedduu danuu ta'e, caccabuu lafee fi dhangala'uu dhiigaa, du'anii baduu fi reebicha hammaataa, kana nu oolchite nuuf ulfaadhu abbaa, kana nu oolchite nuuf ulfaadhu abbaa. Inni nagaa dhabe ciisee nagaa hawwa, furmaata wallaalee jijijjiiree daawwa, hubannoo maleessaa nutoo qabna fayyaa, hundisaa si harkaa harkuma kee wayya, hundisaa si harkaa harkuma kee wayya. Nama mantiin qabne haaluma xiqqoo jeeqa, ani rakkinuma keessa taa'een rakkinatti seeqa, yeroo dhaloonni raafamu akka tuuchuba galaanaa,
dooniin kun nyaatamu dambalii olaanaa mandarri dhiidinotaa dhaamee yoo ta'u qe'ee kolfaa mana koo nagaa waan jiruuf ani gammadeen kolfaa mana koo nagaa waan jiruuf ani gammadeen kolfaa. Gooftaan isin ayibbisu fayyaa ta'a.